Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko ameen. Egaa akkuma isiniin jedhe maalidha? Araarsummaa yookaan kadhannaa qulqullootaa. Sirriitti dhaggeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo dandeessanii riikardii odoo godhattanii natti tola. Yoo dandeessan riikardii odoo godhattanii natti tola warroonni as jala jirtanii jechuudha. Araarsummaa qulqullootaa yoo jennu araarsummaa gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti taasise wajjin yeroo baay'ee walitti yoo dhahan kan argitaniif maaliif akka ta'e gara boodaatti irratti ilaalla. Garuu nuti araarsummaa qulqullootaa yoo jennu maal jechuu keenya? Akka ortodoksiititti akka kitaaba qulqulluutitti araarsummaa qulqullootaa yommuu jennu maal jechuu keenya? Namni tokko Kiristoositti amanee fooniif dhiiga isaa fudhatee cuuphamee fooniif dhiiga isaa fudhatee qibaa meerooniidhaan yookaan immoo meerooniidhaan chaappaa hafuura qulqulluu argatee ilmummaa sillaasee erga argatee booda hojii gaariidhaan deddeebi'uun odoo isarraa eegamu. Argitanii? Hojii gaariidhaan deddeebi'uun odoo isarraa eegamu gufatee, argitanii? Gufatee, onnatee osoo hin beekin beekees haa ta'u. Argitanii? Gaafa hojii fannoo gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos hojjete sanii wajjin walitti bu'u araarsummaan isa barbaachisa. Maaltu isa barbaachisa isiniin jedhe? Araarsummaan isa barbaachisa. Araarsummaan qulqullootaa kan isa barbaachisu yommuu kanadha jechuudha. Araarsummaan qulqullootaa yommuu kam isa barbaachisa? Yommuu kan isa barbaachisa. Namoonni kun kana wallaalaniiti kan kana irra deddeebi'aniiti dubbatan hojjetan wallaalaniiti miti. Wallaalaniiti miti. Beekuu waan hin barbaanneef yookaan immoo namni tokko sammuu isaa seexannii jedhu namoonni tokko seexannii luka lamaanii laphee keenya kanarra yoo ejjete homaa akka hubannu nun taasisu jedhu abboonni keenya gaafa karaa mammaaksaatiin dubbatan. Kanaaf araarsummaa qulqullootaa jechuun jiraataan yoo hojii fannoo waaqni kiyya fayyisaan kiyya Yesuus Kiristoos hojjete sanii walitti yoon bu'e yaa giiftii qulqulleetti haadha koo, yaa Mikaa'ela abbaa koo, yaa Giyoorgisii abbaa koo, Abuna Hafta Maariyaam abbaa koo kanan jedhu kan na araarsii maaloo waan gooftaan koo fannoo irratti naa godhe san wajjin walitti bu'ee hin jira. Maal godhee hin jira? Walitti bu'ee hin jira. Na araarsii kanan jedhuufi kanaaf. Irra deddeebi'anii garuu nu gaafatu. Maal jedhanii nu gaafatu? Maal jedhanii nu gaafatu? Isinii akka waan nuti hojii araarsummaa kana fuunee kan Kiristoosii wajjin tokko goonetitti ilaalu. Kiristaanota har'allee akkana jettee hin barsiistu manni kiristaanaa kaleessallee hin barsiisne borus yaaddeetuyyuu of keessaa hin qabdu waan kana. Yaaduma ishii keessa iyyuu hin qabdu. Karaa biraatiin hojii Kiristoos fannoo irratti hojjete san hojii Kiristoos fannoo irratti hojjete san uumamni bakka bu'uu danda'u tokko hin jiru. Tokko hin jiru. Kuni ifaa fi bilisaan durumarraa jalqabdee manni kiristaanaa yeroo hundoofteerraa jalqabdee duuka buutotaan kan barsiifamaa turedha. Wanni addaa hin jiru. Wanni addaa, wanni jijjiiramu hin jiru. Kanaaf araarsummaa qulqullootaa kanaa karaa kamiini? Qulqulloota yoo jennu qulqulloonni ergamoonni waaqayyoo ni jiranii, qulqulloonni abbootiin keenya ni jiran. Qulqulloota yoo jennu lachuu bakka tokkotti kan ilaallu jechuudha. Kakuu moofaa keessatti akkuma beektan Abrahaam kadhatee jira. Abrahaam qofaa miti Museen kadhatee jira. Musee qofaa miti namoonni birootillee kadhatanii jiru. Keessattuu raajota keessaa Ermiyaas inni yaadattu yoo ta'e uummata Israa'elitti makaraa dhufuuf jiru san baay'ee kadhatee ture. Garuu Waaqayyo murteessee ture waan ta'eef saqooqaa wa Ermiyaas hin yaadattu. Saqooqaa Ermiyaas hin yaadattu. Boo'icha san laamanteeshinii boo'icha inni gadda guddaa keessa ta'ee boo'aa ture san ni yaadattu. Argitanii? Sana booda waadaa galeefiti. Uummanni kun waggaa 70 Waaqayyo isaan irratti dheekkamee booda karaa Zakkaariyaas waan kana dhageenye jechuudha.
Zakkaariyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 12 fi 13 yommuu dubbistan 12 keessattuu yoo dubbistan waan akkana jedhu argattu. Waan akkana jedhu argattu. Ergamaan Waaqayyoos yaa Waaqayyo waan hunda dandeessu ati Yerusaalemii fi magaalaawwan Yihudaa kanneen waggoota 70 itti aarte itti murteessite hamma yoomitti hin araaramtu jedhee Waaqayyoon gaafate. Hamma yoomitti maaliin gootu itti hin araaramtu. Waggaa 70 irratti dheekkamtee kan turte jedheen Waaqayyoon ergamaan Waaqayyo. Abbootiin keenya waan kana gaafa nutti himanii ergamaan kun qulqulluu Mikaa'elaa nuun jedhu maaliif yoo jedhaniini Daani'el boqonnaa 12 abboonni keenya ergamaan kun qulqulluu Mikaa'eliidha jedhu. Maal dura dhaabatanii jedhu Daani'el boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti yommuu dubbisnu waan akkana jedhu arganna. Yeroo sanatti Mikaa'el hangafti ergamootaa jedha. Inni saba isaatiif dhaabbatu ni ka'a. Maaliif dhaabbatu? Saba isaatiif dhaabbatu ni ka'a. Argitanii? Eenyu qulqulluu Mikaa'el? Eenyu hangafni ergamootaa? Qulqulluu Mikaa'el maal ta'a? Ni ka'a. Manni kiristaanaa keenya jecha dhaabbatu jedhu kana karaa garagaraatiin hiikti. Karaa itti hiikamu keessaa tokko dhaabbachuu jechuun kadhachuu jechuu akka ta'e caqasa garagaraa kaasuudhaan nutti himti. Fakkeenyaaf akkuma beektanii seera keessa deebii boqonnaa 17 lakkoofsa 12 irratti kan barreeffamee jiru jira. Maal jedhamee barreeffamee jira? Namni abbaa seeraa yookaan luba Waaqayyoo Waaqa kee tajaajiluuf argitanii tajaajiluuf achi dhaabbatu uffata haa tuffatu haa ajjeefamu jedha. Kan dhaabbatu kun maalidhaafi? Tajaajiluuf. Tajaajilli lubaa dhaabbachuun lubaa maal gochuu akka ta'e hin beektan. Kakuu moofaa keessatti lubni Waaqayyoo fuuldura dhaabbachuu jechuun kadhachuu jechuudha. Maaliif? Waaqayyoon kadhachuudhaaf ስለ ህዝቡ ኃጢአት ሊያስተሰርይ ነው የሚቆመው። አርጊተኒ ጩቡ ኢሳቲ ፊ ጩቡ ኡመተ ኢሳ ማል ጎቹዳፍ ጩቡ ሰን ሀቅሲሱዳፍ ማስተሰሪያ ዮከን ኢሞ ዲፈመ ከኒሲሱዳፍ ከን ዳበቱ ማል ጎ ከኒሲሱዳፍ ዲፈመ ከኒሲሱዳፍ ከን ዳበቱ ከዳናዳፍ ዳበታ ጀቹ ከነ ቆፋ ሚቲ ከኮ ሃራ keessatti illee yommuu ilaallu akkuma beeytan qulqullichi Luqaasii boqonnaa 1 lakkoofsa 19 irratti jecha qulqulluu Gabreelii kallattimaan mallattoo waraabbii keessa nuuf kaayee nuuf barreessee jira. Ani Gabri'eel isa fuula Waaqayyoo dura dhaabbadhuudha jedha. Waaqayyoo fuuldura kan dhaabbatu macheen maal akka ta'e ni beektu. Waaqayyoo fuula hin qabaa? Waaqayyoo fuula hin qabaa? Fiizikaalaan jechuu kiyya fuula fiizikaalaa yookaan immoo fuula akkana mul'atu hin qabaa? Hin qabu. Waaqayyo fuuldura fuula isaa fuuldura kanan dhaabbadhu yoo jedhu maal jechuu isaati? Kanan araaraa addunyaadhaaf kadhadhu Waaqayyo fuuldura dhaabbadhe ani qulqulluu Gabreelidha yommuu jedhudha. Kana qofaa miti qulqulluun abbaan keenya Phaawulosis yommuu nuuf barreessu Ibroota boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti waan akkanaa kana nu barreessee ni argina. Waan akkamii? Fakkee lakkoofsa 14 irratti ergamoonni hundinuu hafuurota isaanis kan tajaajilan kanneen warra fayyina dhaalan tajaajiluuf ergamanidha. Waaqayyo fuuldura nuuf dhaabatu nu'iif ammoo fayyina akka dhaalluuf kan maal nu godhanidha? Kan nu tajaajilanidha. Maal akka dhaalluuf? Fayyina akka dhaalluuf. Kadhannaan dhaabbachuun kitaabni qulqulluun nu barsiisu kanadha jechuudha. Kanaaf yoo kana qulqulloonni akkuma reebsiniin jedhe maaliree hojiin isaanii kadhannaa keessatti gaheen isaanii maalinni akka nuti fayyina dhaalluuf akka nuti gufannee hin hafneef kallattimaan qulqulluun Phaawulos kan nutti himaa jiru kanadha jechuudha. Kan nutti himaa jiru kanadha jechuudha. Ergaa isaa warra Qorontos boqonnaa 2 isa lammaffaa boqonnaa 5 irratti immoo yommuu dubbisnu wanna akkana jedhu ni arganna lakkoofsa 17 irraa kaasnee yommuu dubbisnu. ስለዚህ
ስለዚህ ማንም በክርስቶስ ቢሆን አዲስ ፍጥረት ነው። ኤጋ ካነሙ ክርስቶስ ሂንታናን uumama haaraadha. አሮጌው ነገር አልፏልና ኢኒ ሞፋን ማልተኤራ ደርቤራ እንሆ ሁሉም አዲስ ሆናል። ሁንዱ ማልተኤራ namni cuuphaadhaan Kiristoosiin uffate hunduu maalidha? Uumama haaraadha. Lammaffaa dhalateera jechuudha. Hubadhaa sirriitti. Eessarraa ka'e namni Kiristoosiin taananii uumama haaraadha jedhee ka'e. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Uumama haaraadha jedhee ka'e. Nagar ግን የሆነው ሁሉ በክርስቶስ ከራሱ ጋር ካስታረቀን የማስታረቅንም አገልግሎት ከሰጠን ከእግዚአብሔር ነው። ኤጋ ወኒ ሁንዱ ሃተው መለጀ ወንቲ ሁንዱ ከንተይ ከራ ክርስቶስ ኦፊ ሳቲ ወጂን ኦፊቲ ከኑ አራርሴ ሆጂ አራርሱማስ ከኑፍ ከነ ዋቀዮራይ ቁልቁሉ ጳውሎስ ዱበታ ጅራ ሆጂ አራርሱማ ኑፍ ከነ ጀቻ ጅራ ቁልቁሉ ጳውሎስ ስሪት ይወዳ ለመፋ ቆሮንቶስ ቦቆና ሸን ለኮፍሰ 18 irratti hojii araarsummaa nuuf kennee jechaa jira. Eenyutu jechaa jira? Qulqulluu Phaawulos jechaa jira. Itti dabalee akkana jedha qulqulluun Phaawulos. እግዚአብሔር በክርስቶስ ሆኖ maaliif inni fakkeenya yookaan immoo inni fakkeenya waaqa hin mul'anneeti kaa. Fakkeenya waaqa hin mul'anneeti waan ta'eef waaqni yookaan immoo Sillaaseen Kiristoosiin ta'e addunyaa ofitti araarsaa ture. Addunyaa maal gochaa ture? Ofitti araarsaa ture. በደላቸውንም አይቆጥርባቸውም ነበር። በሌሳ ኢሳነትስ ይትለካው ቱሬ በእኛም የማስታለቅ ቃር አኖረ ኑረሌ ሆጂ ጀቻ አራርሱማ ኑረካይ ኑረ ጅራቺሴ ሆጂ አራርሱማ ማል ጎዴ ኑረካይ ኤኙረ ኑራ ጀቻ ጅራ ሆጂ አራርሱማ ኑረካይ ሆጂ ማሊ ሆጂ አራርሱማ አርጊተኒ hojii araarsummaa nuu kenne jedhe reefu amma immoo hojii jecha araarsummaa kana nurra kaayeraa jedhe amma hojii araarsummaa kana kan hojjetan eenyudha maaliif already namni gara kiristaanummaa gaafa dhufu hojiin guyyaa jimaata fannoo irratti hojjetame sun hojiirra oolaaf hundumaafuyyuu ahzaaba kamiifuyyuu hojiirra oolaaf sana booda gaafa inni hojii fannoo irraa sanii wajjii walitti bu'u amma qulqullootatti dhufaa jechuudha. Maaliif? Qulqulluu Phaawulos maal jedheera? Hojii araarsummaa nuuf kennee jedheera. Asitti immoo dhufee maal jedhee? Jecha araarsummaa kana nurra jiraachisee jedheera. Argitanii? Maal godhee? Nurra jiraachise. ይህን jedha ammallee itti fufee lakkoofsa 20 irratti እንግዲህ እግዚአብሔር በእኛ እንደሚማለድ ኤጋ ካ waaqayyo nu'iin akka kadhatamu amma ስለ ክርስቶስ መልእክተኞች ነን nu waa'ee kiristoosiif ergamoota jedheet itti aanee maal jedhe ከእግዚአብሔር ጋር ታረቁ ብለን waaqayyo wajjin araaramaa jennee ስለ ክርስቶስ እንለምናለን አደራ ክርስቶስ ጀኔት ሲን ከደና ስለ ክርስቶስ እግዚኦ ማረነ ክርስቶስ ከጀኑ በረከናፍ ይወራል ስለ ክርስቶስ ጀቹ ማል ጀቹ አደራ ክርስቶስ አራረማ ሆጂ ኢኒ ሲኒ ሆጀቴ ሰኒፍ ጀዳ አራረማ ዋን ፈኖ ረቲ ኦልማ ሲኒ ኦሌ ሰኒፍ ጀዳ አራረማ ከራሳት ራ ሂንበይና ከራሳ ዲስተኒን ዴሚና አመንተኒ ሂንገኒና waaqayyo irratti hin kaka'ina karaa hin taane irra hin dhaabbatina karaa ishee dhugaa kanarraa kaachifamtanii karaa badiitirra hin deemina nuun jechaa jira. Kanaafi qulqulloonni kan nu barbaachisaniif jechuudha. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Qulqulloonni kan nu barbaachisan maalidhaafi? Kanaafi. Qulqulluu Yaaqoob immoo akkana jedhee nu barreessera waan sin ajaa'ibu. Yaaqoob boqonnaa 5 lakkoofsa 14 irraa kaanee dubbise. ከእናንተ የታመመ ማንም ቢኖር ወደ ቤተ ክርስቲያን ሽማግሌዎች ወደ እርሱ ይጥራ። የቤተ ክርስቲያን ሽማግሌዎችን ወደ እርሱ ይጥራ። ኢሲን ኬሳ namni dhibame tokko yoo jiraate abbootii amantaa gara keessanii luboota gara ofiitti haa waamu. Isaanis maqaa gooftaatiin zayitii mataa isaa irratti dibanii haa kadhataniif kadhannaan haa ta'uuf የእምነት ጸሎት ድዊን ያድናል ጌታም ያስነሳዋል።
argitanii የእምነት ጸሎት ምን ያደርጋል? ድዊን ያድናል። ከደናን አመንቲidhaan godhamu nama dhukkubsatu ni fayyisa. Gooftaanis isa ni kaasa. Yoo inni cubbuu hojjetee jiraates cubbuun isaa sun ni dhiifamaaf. Maaliin? Kadhannaa amantaatiin, kadhannaa qulqullootaatiin. Hubadhaa maatii Waaqayyo. Kanarraa isin kaachisuu fi ganamaa galgala qulqulloonni isinii kadhatanii eessaa fiddanii maaliidha kan isinii jedhaniif akka waan kitaaba qulqulluu dubbisanii beekaniititti kan isin fuuldura dhaabbatanii ta'u ganamaa galgala karaa qulqulleettii kanarraa isin kaachisuudhaaf xaaraniif kanaaf. Maal jedha qulqulluun Yihuudaan? Qulqulluun Yaaqoob obboleessi Yihuudaa maal jedha? Yoo cubbuu hojjetee jiraates ni dhiifamaafi. Maaliin? Kadhannaadhaan, kadhannaa qulqullootaatiin. Cubbuu yoo hojjettan isiniif dhiifama. Qulqulloonni yoo isinii kadhatan maatii Waaqayyo isiniif dhiifama. Kana kitaaba qulqulluutu jechaa jira. Kitaaba qulqulluutu jechaa jira. Kanaafuu akka fayyitaniif cubbuu keessan walii keessanii walitti himadhaa. Sana booda waliif kadhadhaa. Kadhannaan nama qajeelaa humna qabaa. kadhannaan nama qajeelaa maal qabaa? የጻድቅ ሰው ጸሎት በራሷ ኃይልን ታደርጋለች። የጻድቅ ሰው ጸሎት በራሷ ምን ታደርጋለች? ኃይልን ታደርጋለች። ኃይሊን ሱኒ ሁምኒ ሱኒ ማሊዳ ሁምኒ ሱኒ yoo dhukkubsannee jiraanne dhukkuba keenya san irraa nu fayyisa. Tokko qabadha. Hojiin sun maalidha? Dinqiin sun maalidha? Haayilin tadargaallech. Humna guddaa hojjetti jedhee miti. Tokkoffaa yoo nu dhukkubsannee jiraanne dhukkubbii keenya irraa hin fayyina. Tokkoffaa. Lammaffaa gooftaan immoo bakka rafnee, bakka ciisnee, bakka nutti tole nutti fakkaatee karaa du'aatti deemnu irraa nu kaasa. Cubbuu san keenya san keessaa nu kaasa. Gooftaan ጌታም ያስነሳቸዋል nu kaasa. Bakka rafnee riphee jirurraa nu kaasa. Itti dabalee immoo cubbuus nuuf dhiisisaa. Kadhannaan qulqullootaa cubbuu hin dhiisisaa? Eeyyeen. Hin fayyisaa? Eeyyeen. Bakka kana kitaaba qulqulluutu jiraataa miti kan jechaa jiru. Kadhannaan qulqullootaa cubbuu dhiisisa. Dhukkubsataa fayyisa. Akkasumas gooftaan akka bakka cubbuu keessaa isa kaasu isa taasisa. Kuni humna kadhannaan qabudha. Kanaaf qulqulluun Yihudaan maal jedhee? Kadhannaan namoota qajeeloo, kadhannaan namoota qulqullootaa humna qabaa, waan guddaas ni hojjeta jedha. Galanni jecha kanaaf jecha isaatiif haa ta'u. Jecha kana kan nuuf kenne Waaqayyoon galanni isaaf haa ta'u dhugaa dubbachuudhaaf. Mee akkamitti akka mi'aawu dhaggeeffadhaa maatii Waaqayyo. Akkamitti akka mi'aawu. Kana kadhannaan qulqullootaa kan hojjetu. Amma kaa dubbiin asitti miti maatii Waaqayyo. Dubbiin asitti miti. Maal rakkoon jiraa? Kun immoo yommuu lubbuun jiranuu anillee odoo sii kadhadhee jedhee of immoo bakka qulqullootaa of kaa'aa jiran. Anillee odoo sii kadhadhee bar Waaqayyo si fayyisaa. Eeyyeni akka cubbuu keetii odoo hin ilaalini akka gaarummaa isaatitti Waaqayyo na fayyisa. Eeyyeni akka cubbuu kee akka of tuulummaa kee osoo hin ilaalini akka waaqummaa isaatitti na fayyisa. Kan na fayyise akka waaqummaa isaatitti malee akka tibiitii keetii yookaan akka of tuulummaa keetitti miti. Akka kadhannaa keetittis miti. Kadhannaan nama hamootatii fi kadhannaan nama dabootaa hin jedhamne. Kadhannaan nama qajeelaa jedhama. Kadhannaan qulqullootaa jedhame. Akka kadhannaa keetittis miti. Waaqayyo akka waaqummaa isaatitti akka gaarummaa isaatitti nu fayyisaa. Eeyyeen nu fayyisa. Kuni gaafii hin qabu. Garuu namoonni kunii yommuu du'aniiru siin jedha. Dhugaadha inni yoo du'eedha. Maaliif? Jalqabumaa du'eera waan ta'eef. Odoo foon hin jiru du'eera waan ta'eef gaafa du'ellee du'eera dhugaadha inni. Qulqulloonni hoo akkasii? Qulqulloonni akkasii yaa ilaallu kaa maatii Waaqayyo. Qulqulloonni akkas hoo ta'an haa ilaallu. Abbaan keenya qulqulluun Yohaannis Walda Nagodwaad yookaan immoo
ilma na godgwaad jedhee ilma qaqawwee jedhee gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan maqaa ofii isaatii moggaasee fi mul'ata isaa boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irratti akkana jedheetu nu barreessee jira. Anis sagalee waan kana barreessi si'achi warri otuu gooftaadhaan jiranuu du'an eebbifamoodha jedhu tokko samii irraa nan dhagahee jedha. Qulqulluun abbaan keenya qulqulluu Yohaannis abbaan qaqawwee. Hafuurri qulqulluunis eeyyee hojiin isaanis waan isaan duukaa bu'uuf isaanii dadhabbii isaanii irraa ni boqatu jedha. Argitanii? Hojiin isaanii maal waan godhuuf? Isaan duukaa waan bu'uuf. Qulqulloonni hojiin isaanii isaan duukaa beeka. Asitti yoo araarsanoo ta'e achitti isin araarsu. Asitti nuuf kadhatu yoo ta'e achitti nuuf kadhatu. Hojiin isaanii isaan duukaa deema. Hojiin gaariin isaan hojjetan sun hundi isaaniitu iyyuu hojiin isaanii waliin deemaa jechuudha. Kana akkamitti beekne? Gooftaa fi fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos matuma isaatiin nu barsiise wangeela Luqaas irratti. Wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 22 irraa jalqabaatii dubbisaa. 20 irraa jalqabaatii dubbisaa. Ani kanan barbaadu garuu seenaa hin beektan waan ta'eef seenaa Nawwee, seenaa Alaazarii fi seenaa Abrahaam ni beektan. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Yeroo baay'ee kana dubbisuu dhabuu irraa kan ka'e kan gaafii garaagaraa isin gaafatan waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadhaa. Qulqulleettii giiftii maaramiin ni kadhatti ni araarsiti ka jedhu eessatti barreeffamee jira isiniin jedhu akka gowwaa irra deddeebi'anii waan tokko isin gaafatu. Amma sirriitti dhaggeeffadhaa. Gaaf tokko namichi hiyyeessi sunii duunanii ergamoonni waaqaa isa baatanii gara bobaa Abrahaamitti geessan. Garamitti geessanii? Gara bobaa Abrahaamitti geessan. Sooressichis du'ee awwaalamee otoo Si'oolii keessa dhiphachaa jirus ol ilaalee Abrahaam fagootti erga argee booda Alaazaariin ammoo bobaa Abrahaam jalatti argee. Innis ni iyyee yaa Abrahaam abbaa koo jedhe. Yaa Abrahaam abbaa koo waan ani ibidda kana keessatti dhiphachaa jiruuf maaloo gara koo garaa naa laafitii akka inni fiixee quba isaa bishaan keessa cuuphee arraba koo naa qabbaneessuuf Alaazaar naaf ergii. Abrahaam abbaa koo jedheetoo Abrahaamitti jechuu jalqabe. Maatii Waaqayyoo tokkoffaa Abrahaam erga du'ee tureera. Sirriitti qabadhaa. Abrahaam erga du'ee tureera. Abrahaamii fi Alaazaar erga du'ee booda Nawween yookaan sooressichi kuni kan du'e. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Jalqaba kan du'e Abrahaamii, itti aanee kan du'e eenyudha? Alaazaarii, itti aanee sooressicha. Asirratti akka jirutti ilaala. Asirratti akka jirutti irra deebiin dubbisa. Sirriitti dhaggeeffadhaa. Wanni kun baay'ee murteessaadha waan ta'eef sirriitti dhaggeeffadhaa. Gaafa tokko namichi hiyyeessi sunii duunan ergamoonni garamitti fuudhanii deeman? Gara Waaqayyootti fuudhanii deeman. Sooressichis ergasii booda hoo sooressichis hin du'e hin awwaalame. Dura eenyutu du'e? Akkuma asirratti argitan. Alaazaari itti aanee sooressicha. Alaazaar garuu eessatti geeffame jedha? Bobaa Abrahaam jalatti geeffame. Bobaa Abrahaam jalatti. Kanaaf jalqaba kan du'e eenyudha? Abrahaamidha. Abrahaam waggaa baay'eedha. As gadi yoo buune sirriitti hubattu waan ta'eef kuni baay'ee murteessaadha baay'isoo waan nama isiniin jedhu kuni baay'ee murteessaadha. Yoo dandeessan riikardii gocha godhadhaa qabadhaa. Ammaan booda namni gaafii kana sin gaafate yeroo dhumaatiif deebistu. Namni gaafii kana ammaan booda sin gaafate si fuuldura dhaabachuun qabu maatii Waaqayyo. Sirriitti dhaggeeffadhaa, riikardii godhadhaa, barreeffadhaa. Ammaan booda namni akkasiin hin gaafate. Sirriitti qabadhaa. Maal jedhaa? Jalqaba eenyudha kan du'e? Abrahaamidha. Abrahaam waggaa hedduudha. Itti aansee eenyudha? Alaazaar. Itti aansee eenyudha? Nawwee yookaan sooressicha sani. Amma sirriitti dhaggeeffadhaa. Sooressichi kuni Abrahaam abbaa koo jedha Si'oolii keessaa ol ilaalee. Argitanii?
Wangeela Luqaas boqonnaa 16 lakkoofsa 20 jalqabaatii hanga 31. 20 jalqabaatii hanga 31. Abrahaam abbaa koo kan jedhe akkamitti beeketi? Gaafii duraa. Amma maal jedhu isaan du'aniiru waan jiru hin beekanidha. Hin beekanidha tokkoffaa. Abrahaamin abbaa koo jedheetoo kan isa waame akkamitti beeke? Kennaa maaliitiin beeke? Si'oolii keessa jira namni kunoo. Namni kun si'oolii keessa jira. Abrahaam akkamitti beeke tokkoffaa? Nawwee Alaazaar akkamitti beeke jedhee isin hin gaafadhu waliin ture waan ta'eef tarii isaniiyyuu fooniini. Isayyoo yoo ta'e immoo fooniin beeka malee nafsee isaa akkamitti beeke sunis gaafidha. Sunis gaafidha. Garuu immoo Abrahaam wajjin immoo ijaayyuu waliin argine akkamitti Abrahaamin beeke? Kana naa qabadhaa. Namni kun si'oolii keessa jira. Kana naa qabadhaa tokkoffaa irratti. Itti aansee waan akkana jedhu argina. Abrahaam deebii deebiseef hundi keessanuu hin beektu waan ta'eef asirratti Abrahaam murtee murteessa. Abrahaam murtee murteessa. Maal jedheetu murtee murteessaa? Anaa fi si gidduu boolla guddaatu jira. Nuti gara keessan, isin gara keenya ce'uu hin dandeessanii. Maalin gochuu hin dandeessanii? Hin dandeessanii. Kanaafi Alaazaari yommuu lafarra turetti dhiphachaa rakkachaa ture. Ati immoo bashannanaa jiraatte. Inni amma gatii isaa argachaa jira. Atillee gatii kee argachaa jirta. Lafarratti bashannanaa turte miti? Akka feete nyaattee dhuyidee quuftee jiraachaa turte miti? Gatii kee atillee argachaa jirta. Akkasuma amma immoo inni gatii isaa argachaa jira. Maal isaa argachaa jira? Gatii isaa argachaa jira. Kanaafoo walitti dhufuun hin danda'amu. Bishaan kadhattisan argachuu hin dandeessu jedhanii murteessu argina. Itti aansee dureessi sunis akkana jedhee deebiseef. Yoos yaa abbaa koo ofirraa abdii kutate. Akka ati gara mana abbaa kootti Alaazaarin naa ergitu sin kadhadhaa jedhe. Hubadhaa sirriitti. Amma namni kun si'oolii keessa taa'ee kadhachaa jira. Maal keessa taa'ee kadhachaa jira? Si'oolii keessa taa'ee kadhachaa jira. Obboloota 5 qabaa jedhe. Obboloota 5 qabaa. Bakka ani seene kana akka isaan hin seenne adaraa abbaa koo Abrahaam Alaazaarin ergiitti deemee isaan haa barsiisu jedhe. Sirriitti qabadhaa waan kana. Irra deddeebee sirriitti qabadhaa kanan isiniin jedhuuf sababan qabaafi. Hunduyyuu ifaa deema booda. Yeroo kana Abrahaam maal jedheeni? Isaaniif immoo Musee fi raajonni hin jiru. Musee fi raajota qabu. Isaanoo dhagahuu baatanii Alaazaarillee odoon ergee hin dhagahanii. Yoo Musee fi raajota hin dhageenye Alaazarillee odoon erge hin dhagahanii. Argitanii? Kanaaf isaan barsiistota qabu jedhee deebisaaf. Asirratti illee gaafii biraa kaasa. Abrahaamii fi Musee gidduu yoo xiqqaate waggaa 500 jira maatii Waaqayyo. Waggaa meeqan siniin jedhe? Abrahaamii fi Musee gidduu waggaa meeqatu jira siniin jedhe yoo xiqqaate? Yoo xiqqaate waggaa meeqa? Waggaa namni naa barreesse hin jiru. Waggaa 500. Na dhaggeeffachaa hin jirtanii jechuudha. Waggaa 500tu jira garaagarummaa waggaa 500tu jira. Waggaa meeqa siniin jedhe? Waggaa 500. Abrahaami akka isaan jedhanitti du'eera. Akkamitti beeke? Museen akka jiru akkamitti beeke Abrahaam? Raajonni biroo akka jiran akkamitti beeke Abrahaam? Argitaniimi? Isaan akka isaanitti maal jedhan kaa? Namni tokko erga du'ee hin beeku. Kan keenya itti deebina. Kan kitaabni qulqulluun barsiisu itti deebina. Gaafii kana gaafachuun murteessaa waan ta'eef. Garuu namni kun kadhate moo hin kadhanne? Obboleeyyan isaatiif kadhate moo hin kadhanne? Obboleeyyan isaatiif kadhateera. Namni si'oolii keessatti itti murtaa'ee ibiddaan makaraa argaa jiru yoo isiniif kadhate isheen ibidda baattee
ibidda deessee, ibidda hoosiftee, ibidda guddiftee xiqqoo difratii hin ta'u hin kadhattu hin araarsitu jechuun. Nuuf hin kadhattu jechuun xiqqoo difratii hin ta'u. Difratii keessa illee darbee harkaan waan hin taane waan maqaan isaa hin dubbatamne laaquu hin ta'u maatii Waaqayyo. Akkas hin ta'u. Sirriitti qabadhaa akkasiin jedheef kanaaf. Sirriitti qabadhaa akkasiin jedheef kanaaf. Qulqulloonni hojiin isaanii isaan wajjin deemaa jenneerra. Abrahaam kanaan dura kadhachaa ture. Amma asitti illee kunoo maal jechaa jira? Itti himaa jira waan jiru. Tokkoon isaa itti himaa jira. Waan dhugaa jiru itti himaa jira. Abrahaamis fooniin hin jiru. Nawweenis fooniin hin jiru. Alaazaariinis fooniin hin jiru. Amma konverzeeshiniin kun kan taasifamaa jiru eenyuuf eenyu gidduutti? Abrahaamii fi sooressicha san Nawwee gidduutti kan taasifamaa jiru. Kan taasifamaa jiru isaan wajjin gidduutti. Kana qofaa miti. Mul'ata boqonnaa ja'a lakkoofsa 10 fi 11 yommuu dubbisnu sagalee Waaqayyoo akkana jedhu ni arganna. Isaanis sagalee guddaadhaan yaa gooftaa waan hundaa olii qulqullicha isaa fi dhugaa kan taate ati warra lafa irra jiraatanitti otoo hin muriin odoo itti hin murteessini hamma yoomitti turtaa? Hamma yoomitti dhiiga keenyaaf haloo hin baatu jedhanii Waaqayyoon gaafachuu jalqaban. Akkamitti beekan akka inni haloo hin baane? Hin beekan jenne, hin kadhatan jenne kadhachaa jiru kunoo. Akkamitti dhiiga keenyaaf haloo hin baatu jedhanii kadhachaa jiru. Waaqayyo immoo kadhannaa isaanii hin dhaga'amu hin dhaga'u ilaalla rakkoon qabu itti aansine. Garuu maal jechaa jiru? Kadhachaa jiru. Akkamitti beekan? Hin beekan jennee miti akkamitti beekan? Akkamitti beekan? Argitanii? Akkamitti beekan? Akkamitti beekan? Kana nan dhagaye kan jedhu immoo eenyudha? Kana nan dhagaye kan jedhu eenyudha? Qulqulluu Yohaannis. Qulqulluu Yohaannis bakka Patmoos yookaan immoo Fatmoo iddoo jedhamtu amma Meditiraaniyaanii gara gubbaa naannoo magaalaa Izmiiritti kan dhiyaatu Tarkii keessa naannoo jiraatu dasseetii yookaan immoo maal jedhama afaan Oromootiin dasseetiin qalqala galaanaa yookaan galaana gidduutti iddoo argamtuudha. Patmoos yookaan immoo Fatmoos iddoon jedhamtu tun achi taa'eet ilaalaa jira. Qulqulluun Yohaannis namadha akka isaan jedhanitti akkamitti bakka tokko taa'ee waan samii irratti dubbatamaa jiru kan akkamitti arge? Akkamitti dhagaye? Akkamitti dhagaye? Qulqulloonni gaafa isaan kadhattanii isaanoo addunyaa kanarra hin jiranii akkamitti isin dhaga'u nuun jedhu. Kennaa Waaqayyo isaan kenneef nu dhaga'u. Waan biraatii miti. Isaan Waaqa hin jenne nu. Odola galatoomi shifee odola dasseet odola jedhamti. Odola eenyu? Odola maal jedhamtu? Patmoos yookaan immoo afaan Amaariffaatiin Fatmoos jennuun jechuudha. Argitanii kallattimaan uummanni kun maal jedhee kadhachaa jira? Hanga yoomitti dhiiga keenya haloo hin baatu? Mul'ata boqonnaa 6 lakkoofsa 10 fi 11. Yeroo kana maal jedhamanii akka yeroo xinnoo obsan itti himamee wayyaa adiin kennameefi akka isaan uffanni adiin kennameefi akka isaan maal ta'an akka isaan obsan. Maaliif? Hanga lakkoofsi namoota akka isaanii wareegamu hanga har'aatitti kan wareegamaa jiru kun lakkoofsan guutuufi. Maaliif Waaqayyo akka maqaa isaatiif namoonni wareegaman ni beeka waan ta'eef Waaqayyo abbaan keenya akka namoonni maqaa isaatiin wareegaman ni beeka waan ta'eef maal jedhee akka isaan eeganiif jedhan. Hanga lakkoofsi guututti haa obsanii jedhameefi jechuudha. Waaqayyo kadhannaa isaanii dhaga'e moo hin dhageenye? Isaan kadhatan moo hin kadhatan? Waaqayyo isaan dhaga'e moo hin dhageenye? Dhaga'e. Argitanii? Dhaga'e. Deebii deebiseef moo hin deebisneef? Deebii deebiseef. Xinnoo naa obsaa ijoollee koo hin oolu. Haloo bahuun kiyyan oolu obsaa. Hangasitti wayaa adii uffadhaa qulqullummaadha wayaan adiin.
Wayyaa adiin qulqullummaadha. Kanaaf manni kiristaanaa keenya sanbata wayyaa adii uffadhaatii koottaa fakkeenya qulqullummaati jettee kan wayyaa adii uffannee akka deemnu taasistuuf gaafa foonii fi dhiiga gooftaa fudhannu qulqullummaadhaan fudhanna waan ta'eef gaabbii gallee fudhanna waan ta'eef wayyaa adii uffannee akka fudhannu kan nu taasistuuf kanaaf wayyaa adiin uffanni adiin kennameefi tokkoon isaaniitiif jedha. Tokkoon isaaniitiif uffanni adiin ni kennameefi hamma lakkoofsi warra isaan wajjiin tajaajilanitti lakkoofsi obboloota isaanii kanneen akka isaanitti ajjeefamuuf jiran sana guututti akka yeroo xinnoo obsan isaanitti himame jedha. Akka yeroo xinnoo obsan isaanitti himame. Waaqayyoon abbaan keenya dhugumatti eebba isaanii nurra haa bulchu. Nuun jedhu warroonni ollaa keenya ta'anii shakkiidhaan mana kiristaanaa keenya keessaa bahanii harkuma manni kiristaanaa isaan nyaachiste kana kan ciniinan akkana nuun jedhu. Lakkii kan nu araarsu Kiristoosidha. Namaa miti isiniin jedhu. Maatii Waaqayyoo waan haga ammaatti dubbisaa turre agartanii jirtu. Kitaabni qulqulluu waan barsiisu agartanii jirtu. Amma keessan deebinu tokkoon ilaalleerra waan ta'eef. Garuu Kiristoos dhugaadha. Jalqabumaayyuu hojiin inni dhufeef keessaa tokko namaa fi Waaqayyoo walitti araarsudha. Kunis akkuma wangeela Luqaas irratti barreeffamee jiru. Luqaas boqonnaa 2:8 jalqabee takkas jedha. በዚያ ምድር መንጋ በሌሊት ሲጠብቁ በሜዳ ያደሩ እረኞች ነበሩ። እነሆም የጌታ መልአክ ወደ እነርሱ ቀርቦ የጌታ ክብር በዙሪያቸው አበራ፣ ታላቅም ፍርሃት ፈሩ። መልአኩም እንዲህ አላቸው፣ እነሆ ለሕዝቡ ሁሉ የሚሆን ታላቅ ደስታ የምስራች ነግራችኋለሁና አትፍሩ። ኡመተ ሁንዳፍ ከንተው ሚስራቸው ጉዳን ስንት ማንተ ፊንሶዳቲና ዛሬ በዳዊት ከተማ መድኃኒት እርሱም ክርስቶስ ጌታ የሆነ ተወልዶላችኋል። ሀረ መጋላ ዳዊትቲ ቆሪቸ ከንተይ እኒስ ክርስቶስ ጎፍታን እስኒፍ ደለቴራ። ይህ ምልክት ይሆናችሁ ኩኒ እስኒፍ መለቶ ያተው ሕፃኑ ተጠቅልሎ በግርግም ተኝቶ ታገኛላችሁ። ዳኢምኒ ሱኒ ጨርቂidhaan መረሜ ጉረኖ ሆሎታ ኬሰ ጪሴ ኒ አርገቱ። ድንገትም ብዙ የሰማይ ሰራዊት ከመላኩ ጋር ነበሩ፣ እግዚአብሔርንም እያመሰገኑ ክብር ለእግዚአብሔር በአርያም ይሁን፣ ሰላምም በምድር ለሰው ሁሉ በጎ ፈቃድ አሉ። አርጊተኒ ሀንገ የሮ ሰኒቲቲ ነሞኒ ኤርገሞተ ዋቅዮ ወጂን ፋርፈቹ ሂንደንዴኝ guyyaa gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos dhalate garuu የጠብ ግድግዳኒ ሎላ ከኒ warroota samiitii fi ijoollee Addaam gidduu ture sun ni diigame. Waliin galateeffatan. Waaqayyo Aariyaam irratti samii irratti galanni isaaf haa ta'u, lafarrattis nageenyi haa ta'u, ilma namaatiifis baggoo faqaad fedhii gaarii jedhanii dubbatanii jechuudha. Kanadha. Kanaaf inni kan dhalatee lafa kanarra deddeebi'uunuyyuu isa barbaachiseef kana. Sana booda fannoo irratti yaa abbaa koo waan isaan godhan hin beekan waan ta'eef ati dhiifama godheef jedheet xummurame jedhe. Maal jedhame? Xummurame. Tafatsama jedhe. Tafatsama xummuramee odoo hin jedhin dura garuu gooftaa fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waamama maqaa isaatiif kabajni haa ta'uuti akkana jedhee ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 25 irratti akkana jedhee ture. ይህን በምሳሌ እነግራችኋለሁ፣ ነገር ግን ስለ አብ ለእናንተ በግልጥ የምነግርበት እንጂ ከዚህ ወዲያ አመቦዳ በምሳሌ የማልናገርበት ሰዓት ይመጣል። ፈኬኛ ኔሮን ዱበን ኒ ዱፋ
jedhee jaluma muree. በዚያን ቀን guyyaa sanaa jedhe በስሜ ትለምናላችሁ maqaa kootiin ni kadhattu anaa miti kan isinii kadhatu jechaa jira maqaa kootiin kadhattu akka amma isinii kadhachaa jiru kana akkasii miti guyyaa sanaa maal gooture maqaa kootiin kadhattu kanaafi maal ka jechaa jirru እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ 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 jennee yeroo 12 kan kadhannuuf kanaafi maaliif maqaa isaatiin kadhanna kaa maqaan maqaa olii maqaa isaati kaa yaa Kiristoos nu maarii yaa Kiristoos nu maarii jennee እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ yaa Kiristoos nu maarii እግዚኦ yaa gooftaa Igzii jechuun gooftaa, oo jechuun yaa gooftaa, mahaaranna. Argitee? Igzii'oo mahaaranna Kiristoos. Yaa gooftaa koo, yaa gooftaa keenya Kiristoos nu maarii. Jennee irra deddeebinee kan kadhannuuf kanaaf. Irra deddeebinee kan kadhannuuf kanaaf. በስሜ ትለምናላችሁ እኔም ስለ እናንተ አብን እንድለምን የምላችሁ አይምሰላችሁ። ጀለሙሬ ፊጤ በቃ አኒሲ አመቦዳ ዋኤ ኬሰኒፍ ዋ አባ ከንከደዱ አከ ኢስኒቲ ሂንፈካኔ ሆጂን ከደና ኪያ ኩረስመቲ ጡሙረማ አከ ሂንዶ ጎንጎሬ ማቲ ዋቀዮ ኤሳ ፊዴ ትሪያመ ክርስቶስን ከደታ ከጎቱ ከየት አምጥተህ ነው? ከየት አምጥተህ ነው? ኤሳ ፊደኒት ይላል በከሳን ካሰን ረኮን እንጅሩ ይላል ኤሳ ፊደኒት ጀኔ ገሩ ይንጋፈን ኢኒ ማል ጀቻ ጅራ አማን ቦዳ ዋንን አባ ከደዱ አከ ኢስኒቲ ሂንፈካኔ አከ ኢስኒቲ ሂንፈካኔ ጀቻ ጅራ ጀለ ሙሬ ዱበቻ ጅራ አርግተኒ ጀለ ሙሬ ዱበቻ ጅራ የሮ ሰኒ ጀድ በረቶኒ ከነራ ፉደኒት ዮሐንስ በቆንኑ መቁደጃ ከነ ለኮብሰ ዲደም ሰገደት akkana jedhan kunoo ati amma iyyuu fakkeenyaan otoo hin ta'ini ifumaan ifatti dubbachaa jirta. Kanaan dura fakkeenyaan nu barsiisaa turte waa'ee abbaatis waa'ee biraatis. Amma garuu maal gochaa jirta? Maal gochaa jirta? Ifumaan ifatti dubbachaa jirta. Fakkeenyaanii miti. Yerichi sun gaheera jechuudha. Yerichi sun maal godheera gaheera. Baay'isee kuni kan barreeffame sirriitti hubadha maatii waaqayyoo Hamusii galgala kan jedheenidha. Hamusii galgala. Kamisa galgala kan jedheenidha. Kamisa galgala kan jedheenidha. Kanii Maatiyoos Yohaannis boqonnaa 16 irratti barreeffame kun sirriitti hubadha. 16, 17, 18 kuni guutuun isaa naannoo 13 irraa jalqabe kuni guutuun isaa kan barreeffame kan guyyaa Hamusiiti. Kan guyyaa Hamusiiti. Kana booda waan akkana jiru ni argina.